Akka namni itti dubbatu laal. Adabadhu. Jiraadhu, isaan waliin isaan bultii siifaa ta'anii. Waan rakkoo qabu bar kun jechuun waa'uma jiru dabba gaadin dhumuunis beekamaadha. Kanaaf ati hin cinqatin gaa, ati hin cinqatin, nuti gabbaanee hoteelarraa Namaan abbaa kiyyaa godhu wayyeessi miskiinticha kana takkaa mana keenya dhuftee. Naan jedhu tokko jiru. Innuu bar qaama kiyya laal. Narraa muramee bara ilmaa dheera guyyaa. Akkuma ati jaartii kiyya taatee qaama kiyya taatetti innillee qaama kiyya narraa murame. Atiif innillee har'a inni qooqa oolee ati qooqa ooluu qabda. Anan nyaata malee ati hin nyaatu. Odoo nuti jedhee atiin kun mee na dhagaye. Aniifati laal dalagannee bulle, laal akkasitti dalagaa. Ana ta'ee si ta'ee dhugaa meeqa guutuu qaarumatti jirra, yaa abbaa manaa kiyya, homaa waa tokko bu'aa qabnu. Aniifati qotannee bullu, qotee bulaa miti. Yeroo hunda nama fideedha. Kun hiriyaa kiyya jedha, kun maali kiyya jedha, kun durbicha kiyyeedha, kun maal kiyya dirdir isaa godhu. An dugdi na cite mana sagalwan qulqulleessuu, burcuqqoo isaan bishaan itti dhugan qulqulleessuun dugda na kute, biyyee isaan haa dhugan itoon maal naa godhan ana. Uff! Qaanyii miti isin jedhanii guyyuu mana namaatitti deemaniituma nyaatanii dhuguu, nyaatanii dhuguu. Ish! Mana isaan qulqulleessan. Yaa Rabbi kiyya, dhiifama naaf godhi. Yaa Rabbi kiyya, dhiifama naaf godhi. Akkam abbaa kiyyaa on ta'e naa wayyi. Maalaan godhaan? Isaanumatu na dubbisaa bar, yaa Rabbi keessa kiyya hin argita. Akkuma akkan dalagaa oolee oolee dhufee to'aniin tun hoggaan mi'a akkasitti tuulame san dhiqu. Haraamaa miti, haraama ittiin ta'u. Astaghfirullah alazim, yaa Rabbi, a'uuzu billahi min shayxaani rajiim. Salaamu alaikum. Nama kee haa balleessu, salaama maal qabaa miti odoo ati as jirtu. Allah Allah Allah. Namni salaatu akkana ta'a. Sii salaatu kanarra anaan salaanne kana Mee wayyaa. usnarraa jedhi. Sii salaatu kanarra waan fedhes ta'u Rabbi kiyya hinuman kadhadhaati jira. Maal inni? Rabbi salaatu Amma tana na biraa gadi baate, ammumaan tana salaam aliikum nam jette. Uff! Rabbi isaa qajeelchu waan hundaa'u. Haa waan qajeelte na geessaati. Sii salaattee osoo salaatullee ofirratti wanta ooftu kanarra kan ta'an jechuun keerii biraa dalagachuu dhiistee sharrii dalagataa jirta. Hello. Assalaamu alaikum. Akkam jirta habiibti tiyya, nagumaa? Ani fayyuman jiraate, akkami? Ee dhuguma jette, ee dhuguma. Ganda keessa sanirraa inuma dhufanii? Ih! Ee nama zamanaa waa takka qaanyiin beekanii bar, qaanyii waa takka hin beekanii. Zim jedhaniituma gandumarra deemanii mana namaa wasakeessuu wasakeessuu. Ana makinoo namannan sani siin jedha. Jaarsuma kiyya sanan dadhabee har'a iffida mucaa adeera kiyyaa ta'edha. Har'a iffida mucattii adaadaa kiyyaa ta'edha. Har'a iffida mucaa maalii kiyyaa ta'edha. Sammuu na garagarchan. Way miskiintittii tiyya, rabbummaan ana. Anaa nyaatu, ani akkam abbaa kiyyaa waan ta'e naa wayyi. Inuma si qarqaarayyu, maalan godha, anuu nan dadhabe. Dhiisi ibboo, du'aa'uma itti goona. Ih! Mucayyoo. Du'aa'uma goona siin jedhe, limi isaa naa godhu dhukkubni baraa sun. Ofii akka nama salaatu taate, ofii akkuma nama hammata. Achi dubii telefoona. Eenyu niitiin, eenyu? Niitiin Magarsaa moo? Intalo. Maal goote? Intalo. Dhuguma jette. Ee badee anuu dhaga'ee, dhuguma jette, wareessu. Dubbii sun dhugumaan tan? Hin dhageessu. Hi? Ishiin tanuma baraa dibboo, Rabbiin ishee haa dabarsu. Oduu gandumarra oofti siin jedhe, dhiisi siin jedhe, odoo jaarsa manaa qabdu dhiira biraatirree akkasitti of galchitee nama irree hin jaalattu, namni irree itti dhufe hin jaalattu isheen. Rabbiin ishee haa dabarsu. Abaarramtuun tun. Hi? Telefoona Ee, bade. kootti mee. Rabbummaan akira teenyaa bareechu. Maali maali an akkanaa? Hey. Hi? Manni mana Rabbiiti. Mucayyoo. Dhuguma jettu. Mee waa hundaafuu jedhi, nagaatti, siifan bilbila booda. Mee kootu, mee kootu. Taa'i, mee kootu as. Maal sitti fakkaate, dhiisi siin Ta'us jedhe. ani oduu waan dhabamu fedhu sanatti hin kaasin hin. Achumatti akka. Ajaa'iba ajaa'iba siin jedhe, jaarsi ishii turre kinoo. Waan addaati. Akkumatti keessummaa kana itti ol fideetoo dhufa. Haadhi manaasaa arrabbiin abaaree laal kinoo. Namarree hin jaalattu. Abaarramtuu irraa akiraa takka odoo argite. Awuz billaa yaa Rabbi, nama akkanaatirraa nu qabeeti daandii keetitti nu qajeelchi yaa Rabbi. Atiin tun maal gootaa salaatta Yusuf kun akkanatti nama hamataa jirta. Keerii amma dalagachuuf gajjettu ammoo balleessaa jirta. Maal gootaa salaattan dhiiftu akka kiyya kanatti hin teettu. Dhageessaa Fooziyaa, isin dubartoonni tun jechuudha qalbiin teessan tun laaftudha. Yoo imaanatti deebitanillee akkasuma laaftu, amma salaattanii amma deebistanii nama kanallee dhukkeetti kaaftan. Isiniin kun barra harka 100 keessaa hundi keessanii ukkama azaabati maal hin jettu. Tokkoffaa, dubartiin takka jaarsa isiitti irrallee jechuudha. Jaarsuma isii kasii biraa qabboo kana yoo eebaluun bira jira jettanii amma waan dubbiin jira kana. Maal sobaaree? Dhuguma bar si warri dhiiraa kun jaartii isaa tan salaattu, jaartii isaa tan imaana qabu, an Rabbi sodaattu, tan Rabbi ishee abaddu feetan dubartuma laal qabii laal uffata qomxee qomxee tan an dhiira asiifacha ariitu tan an hija goobe dhiira lallaaltu tan anu akinoo sanis akka bashitaa baraa akka tiraakoomaa san zim jettee sassan tuttuqxu an dhiira zim jettee sa'aatii 24 jinjanaa irra gadi dhaabdu tana malee dubartii kabajaa qabdu an mana keessatti Rabbi ishii sodaatteetu salaata ishii uffattu hin feetani. Amma dubbii Dubartiidhuma dhiira ariitu feeta, maali an akkana ishiin oo dhiira ariite ati oo dubartii ariite eeyyumatu mana ofii horata. Mee narraa of jedhi tassinii Dubbii eenyummaa yaa qabu lakki boo itti fixanne ganaa oduu baay'een qaba, taa'ii narraa gadi nan haasaadha. Amma ba'ee dhufa. Laaqana dalagiitii hiriyoota hunda ishiitu fidee dhufaati. Akkana Fooziyaa hiriyoota isaa naaf fideetoo dhufa. Aniin tun hoggaa akkatti na laalu garbittii abbaa san na see. Nan hojjedha ka waan hundumaa manatti naa guuti. Silaa waan godhe guutuun barakachuttuu hin jirtu fidi naan jedha. Koo seenime. Seenee irraa misila. Salaamu alaikum. Salaamu alaikum. Waalaikum salaam. Jirta? Jirra, maal taana jettanii jirra. Jirra, akka jireenyattis lakkaawwamuu baate. Ayya kun mucaa dheera kiyyaa fidee jiraati kan itti meeqa laaqana nu qopheesse. Hayi laaqana laaqana jette. Maal jedhe? Atummaan kun qaanyii takka hin beektu, odoo natti himin nama natti fiddee dhufta, nama takkaa mana kiyya dhufee hin beekin. Qaanyii miti sanuu mucaa adeera keetii maqaa kiyya fuudhee galee biyyatti akkasitti ana amatuufi. Taphadhu kaa, eenyu siin jedhani. Maal seete, kinoo laaqana irra hin qopheessine, dabbaatu nu jalaa dhumate, gaazatu dhumate. Laaqana dabbaatu hin jirree? Een akkanaa shunkurtii cicciree akkasitti laal distiitti naqee irra kaa'uudha jedhu gaaziin akkasitti baafatte, Rabbiin dhabama ishee haa godhu. Reef maalatti ni reef? Odoo biyya keenya ta'e akkasittan qoraan kinoo gaaratti tolchol bahee cabsee too qoraan hin hojjedha. Akkamitti keessummaa mana keenya dhufeen beekit fidda? Namtittiin nan ati amma reef maalatti dhumin? Reefi ani kinoo shaayii irra kaadhee too hin jirtiyyu, ammanatti akkamitti akka dhumte hin beekne. Illoonu seedaa ji'a 2 guutteerti egaa dabbaa gaazaa guunneewu gaaziin egaa guuttame kanumaaf dhumate. Erga guutte ji'a 2 guutee jira? Ji'a 2 guutee. Akkasii. Anaaf si walirraa dalaynaati. Umaa rakkoo qabu bar kun jechuun waa'uma jiru dabba gaazin dhumuunis beekamaadha. Kanaaf ati hin cinqatin gaa, ati hin cinqatin, nuti gabbaanee hoteela irraa Miskiina nyaanna maal maal rakkoo abbaa qaba. kiyyaa'uun godhe wayye sii miskiinticha kana takkaa mana keenya dhuftee hin beektu, ila akkamitti as siqee baluu edayyuu seete. Kun bar waan isin gootan osoo hin ta'in. Ee, dhuguma kee jette. Jechuun akka tasaa gaazin dhumuu Ay mala. gudii na goote, keessummaa takkaa mana Laa, laa, keenya laa, dhufee hin beektu. Arraba dheeratte yeroo kaan telefoonaan nama waa'ee namaa haasa'u malee wanta hin jettu. Inshallah guyyaa Rabbi jedhe kalaal akkasitti si kiisa laala. Dhageessa. Guyyaa Rabbi jedhe Dhageessa. ilaa manaa waamta manatti guyyaa tokkicha. Dhageessa. Anaaf si booda wal fahamnaati. Isa amma mana nyaataa fideetiin keessumaa mana kiyya fide gadi baheetiin amma akkan salphanne waa afaan buusa. Anaaf Dhagee si dhagee nasi waa wasiima jechuun kun jechuun wanni rakkoon jiru jira kana malee. Ha, rakkoon hin jiru. Duruma kana booda rakkoo wanni baa isiidhaaf. Wanni hundumtuu guute, keessummaan takka mana kiyya dhufee tolaal afaan qullaa Kun bahee rakkoon qabu ree, isa bira rakkoon jira bara amma. Ee, dhuguma Maal jette. jechu jira booda wal fahamnaa, maal rakkoo biraati jira? Lakki, lakkoon biraa hamtuu jirtu. Ay, ani sinuma salaama jee dhufe malee kun rakkoo Manni miti. keenya guutuudha siniin jedha. Amma nu yaasi ati nu yaasi nu yaasi. Kun rakkoo miti. Anaaf si booda dubbanna. Hayi. Nu yaasi. Ish, dhabama isaana godhu. Maal asitti kottoota isaanatti gugguuree dhufe, mucaa adeera kiyyaa, mucaa maarree kiyyaa, mucaa maarree kiyyaa naan jedhe. Cannee yaa nyaatu. Laaqana gootee naan jedha liqliq isaa godhu. Biyyee yaa nyaatu inni. Waan jiru qopheessee isaa waliin nyaachuudhaaf gad deema. Guyyuu keessummaa manatti fidaa. Guyyuu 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 keessummaa manatti fidee laaqana dhiyeessi laaqana dhiyeessi naan jedha. Anaa tana garbittii abbaa sana see. Uff. Dhukkuba isatti haa fidi ibboo. Guyyumarraan keessummaa dhabu, guyyumarraan keessummaa natti fidee dhufa. Hii! Hai, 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 hai. Dhuftee baga dhufte laal. Karee hin jiru jettu eessaa fide kana? Lakki ba'anii namatu naa fidee dhufe warra ollaatiin manaa naa fide. Odoon hin jiru jedhee atiin kun mee na dhagaye. Aniifati laal dalagannee bulle laal akkasitti dalagna ana ta'ee si ta'ee. Waggaa meeqa guutuu xaarumatti jirra yaa abbaa manaa kiyya homaa waa takka bu'aa hin qabnu. Aniifati qotannee bullu qotee bulaa miti. As sagal nama fiddee nyaadhaa dhugaa fidi qursii fidi irbaata fidi laaqana fidi maal jetteetuma namatti kennitu. Cubbuu miti rabbiin irraa nu gaafata. Har'a aniifati zim jennee waan qabnu namatti kenninee kenninee waan qabnu namatti liqeessinee liqeessinee boru hoo dhukkubsannee jennee namni nu laalu hin jiru. Boru hoo waan nyaannu dhabne namni nu laalu hin jiru. Kanaafuu har'aan tana akkatti hoo qabanne malee kanumaafan dhiisisiin jedha bara. Lakkii abbaa mana kiyya na dhagahi waan siin jedhu. Atiin tuni keerii na gorsaa jirta moo? Karaa gaarii irratti karaa badaa na gorsaa jirta. Maali keeriidha? Maali waan keeriidha malee? Rabbiin waan keessan namaa hin kenninaayi waan keessan Keerii jettaa? waan keessan namaa kennaa tun booda rakkadhaa jedhe maaliif kennine biyyi kan namni namaa yaadu hin jiru kanaafuu waan kee namaa hin kennin waan qabdu irratti akkasitti duutu malee namni nama hidhee si laalu hin jiru. Dhiisi abboon irraa ana kana warra ollaatiin naa fide ilaa arra booda ani nama if fedhu if fedhu ani nama. Dhageessa, ati nama fedhuu baattu kophaa kee jiraachuu hin dandeessa. Ani immoo nama wajjin waan dhaladheef nama malee jiraachuu waan hin dandeenyeef naman sini fidaa yoo dhufellee ni nyaata. Kanaafuu rabbi biratti illee keeydidha. Nam tokko Aduu keetii eenyu koottu nyaadhu dhugitan jedhee si waame ati nama namaa jettu kun. Ati biyyee nyaattayu. Mucaa fira kiyyaa biraa baastee ha? Mucaa adeera kiyyaa biraa baastee ofii kophaa kee nyaatta biyyee nyaattayu nyaattu. Astaghfirullah laazim astaghfirullah astaghfirullah. Rabbiin waan qabdan waliin qooddadhaa nyaadha jedhee laala akka tanaa haadha manaa ta'e tana dhiistee kophaa nyaatta. Hmm? Hmm? Atu mucaa adeera kiyya hmm? Biraa oofte. Ati akkamitti nyaatta? Atuu biyyee nyaatta. Hmm? Mucaa adeera keetiiti ka ana na dhorkachuun qabdu bara ani fati waan qabnu adda qooddannee Os, nyaanna laal. inni Yaa illee- abbaa manaa kiyya ani haadha manaa teeti beelli na jalaa sin ajjeesiniiti. Dhagaye haadha manaa wanni jedhu tokko hin jiru. Innuu bar qaama kiyya laal narraa murame bar ilma adeera kiyyaati. Akkuma ati jaartii tiyya taatee qaama kiyya taatetti innillee qaama kiyya narraa murame. Atii fi innillee har'a inni qooqa oolee miti. Atis qooqa ooluu qabda. Kana anan nyaata malee. Hmm? Ati hin nyaattu. Akka namni itti gubatu laal. Adabadhu Ati maal jiraadhu isaan waliin isaan bultii siif haa ta'an isaan fuudhi isaan waliin jiraadhu. Lammata waan mana kana keessatti na argite ana. Mucaa adeera kiyyaa osoo nyaatiin deeme miti. Kanaaf isheen dhuftee nyaattu isillee miskiina oole. Khalas. Fozia! Fozia! Intal! Fozia! Intalo! Kottu quufee jira si hambisee nyaadhu. Kottu akka garaa na gubde anillee garaa si gubee jira. Kottu kottu yookiin itti deebisaan. Hin dhuftu. Fozia! Ayyoo didde kiisii kiyya ka duuba. Kottu. Kai. Kai kinoo deemuudhaafan deema kottu. Kottu na gaggeessi. Kai. Kai karaa makiinaa irratti na baasi ani takkaas hin barbaadu. Hin fedhu ani nama akkasii. Oggaa meeqa guutuu si waliin nan xaara nan xaaraati. Ee homaa waa takka bu'aan naa buuste tokko hin jiru sin barbaadu. Maafas si waliin gubadhaan. Kai toon na gaggeessi nan deemaan. Akka nama haadhaaf abbaan qabaanne si waliin kan gubadhu kun maali maali jaa maalan qabaa. Hiriyoonni kiyya laal bareeddee oo uffattu irraa bareedda oo nyaattu irraa bareedda oo laal waan isaa fakkaata fuulli isaanii jettu laal girra isaanii jettu dhiisis siin jedhee ani tun tan si waliin gubadhu kun maali maali maaltu na gube ana. Si waliin dhiirri taanaan kinoo laal bash bash tan akka tiyyaa tana miliyeena barbaada. Kan na gaggeessi. Tole, foojii si geggeessa, waan tokko qofa na dhagaye.